بسم الله الرحمن الرحيم. Waraabbiin kun maktabaa Biiftuu Islaamaa irraa isiniif dhihaata. بسم الله الرحمن الرحيم. درسي ديمان بإذن الله تبارك وتعالى سنن أبي داود السجستاني عليه رحمة الله، كيستو كتاب الوضوء كيس جري. قال الإمام رحمه الله: باب في الإسباغ الوضوء. وضوء ديرسني بكان غيني أكتاتت أكسنا قنمتت وضوء كيست. باب الإسباغ وان جدنين وضوء بكان غيني أكتاتت وضوء كوضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا إخوتي، وسما ولي غلط ونتدم كتاب سنن أبي داود من باب الوضوء والأحكام. كتاب نتفكات جيب واحد والاتقام وان جدين دوب إمامني. قال إمام أبي داود: حدثنا مسدد بن مسربل، حدثنا يحيى بن سعيد القطان، عن سفيان الثوري، حدثنا منصور بن معتمر، عن هلال بن ياسف، يوسف متي ابن ياسف، هلال بن ياسف وان جدنين هلال بن ياسف الأشجعي، أبو الحسن مسلمي في أفرنت الراوديس، مسلمي في أفرنت الراوديس، عن أبي يحيى عن زيد يعني ثقة، عن عبد الله بن عمرو بن عاص صحابي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، رأى إن أرge قوما أمة تك أعقابهم تلوح كومي إساني إفت تلوح أما سياقلو كبشان تكبين كأدات يجو. كومين إساني ودعتني جسمي مر بشان ولنجين بكتك كبشان تكين تجير وان جغنين تلوح كميل الرا كومي الرا بكتك إفت كبشان تكين جيسن. قال وان جد دوب رسول صلاة ربي وسلامه عليه: ويل للأعقاب من النار، أسبغوا الوضوء. ويل للأعقاب كوميف، ويل إبد جهنمات، للأعقاب كوميف من النار إبد الرا، أسبغوا ديرو والكتيسا قجيلا الوضوء وضوء والكتيسا بكان يا أكا رسول دوتت دودا. حديثني أخواننا دوب حديثات كان جائبات در. حديثني ولي غلطي كما روايات متفق عليه. الإمام البخاري أخرجه البخاري في كتاب العلم، باب من رفع صوته بالعلم أجد ديس. الإمام المسلم في كتاب الطهارة، باب وجوب الغسل رجلين كليهما. Warri sunanaallee nama hedduu odeesse. Gama fiqii ka diraayaati nadiibni waan si garsiisu yoo jismii namaa udwatanii bakka sila arkaanul wuduu. Amma waan beeytan duuba arkaanul wuduu. Arkaanul wuduu akwaanana alwajhu walyad والرجلين، مسحي في waan itti dabaltu duuba gurralle. Bakka silaa barbaachisu arkaanul wuduu'in beekamtu yoo bishaan wal gayuu baate waan azaaba jahannam namatti bitaatu. Bal hadiisa biraattu jira, rasuulli jedheen alayhi salaatu wassalaam: qubbeen miilaa keessa harka sesseensisaa haga jahannam addaan hin babbaafne jedheen rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan aadaa'ul wuduu jismii bakka silaa udu'achuu barbaachisu yoo bishaaniin dhaqqabsiisuu barbaatan baatan garii irraa kaambisan taate asbaaba jahannamiin namatti fiddu akka isiin taate. Alaaqaabullee jamu aqbin jedhaniini koomee itti fedhanii. Amma itlaaqul juziyyi iraadul kulliy. Amma koomee callaamii bakkuma silaa namni udu'achuun malu yoo bishaan dhaqqabsiisuu baatan akka rakkini sun irrumaa dhufu koomeen si haa galu ta'biira waytasan rasuulli argetu achi. Amma walii galatti jismul wuduu bakka silaa uduuni barbaachisu yoo dhaqqabsiisuu baatan martinuu akka jala seentu. Duuba waan addaan baaftan akhwaanii fillah, bishaan gannan naquu fi tasbiiqul wuduu addaan jirti. Israafaa fi hadiisa laalladhu baaba duraatti, baabul israafi fil maa. Ammallee التسبيغ رسول عليه الصلاة والسلام كان أسبغ الناس. Ammallee bishaan xiqqaan udu'ataa, qadrii bishaan Rasuulli udu'atuun maraa bira baanee tana. Amma baaba gusliittillee wanni deebifamuuf hin jiru baabni sun. Bishaan hagam gayuun nafa dhiqatuu ture, bishaan hagam gayuun udu'atuu ture Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Idan namni gariin waan se'u, bishaan gad nannaquun akka udu'a guutuu taate. Bishaan guddisuun. Masalan bishaan yoo masgiida taatee bakka ummanni Islaamaa wal gayu, boombaa bananii haga aakhiraatitti bananii bishaan kana gadi naqaa udu'atan. Waan sehan bishaan gad naquun sun isbaaqul wuduu akka taate. Dubbiin akkasii miti, isbaaqul wuduu jismii bishaan waliin gayu bishaan gad naqanii israafa godhuun bal min al-mamnuu'aati wuduu irraa takka. Li'annahu hadiisa Sa'ad ibn Abi Waqaastu si garsiisa. Waan jedheen Rasuulli, yaa Sa'ad, bishaanitti israafan godhin walaw kunta alaa qaari bahrin. Osoo bahara irrallee jiraattee bishaan israafan godhin. Idan duuba waan addaan baaftan beeyna al-israafi wal isbaaqi al-wuduu hadiifni duuba akkasi garsiisaa, walii galaan hadiifni fiqee akkasi. قال إمام أبي داود: باب الوضوء في آنية الصفر. باب الوضوء udu'achuu keessatti baab في آنية الصفر, qodaa sufrii keessatti udu'achuun. As-sufru waan jedhaniin duuba akhwaanana, amma qodaa Rasuulli irraa udu'achuu ture kana callaa toofee من النحاس irraa tolfamaa, xalayii irraa tolfama, sibiila irraa tolfamaa waan jedhaniin. Qodaan sun akka qaayidaa distiitii siyaa galu, waan akka distiitiin sufri jedhaniin, distiin jedhan. Qodaa akkasii keessatti udaamoo hin danda'amu? Maaltu fideeyyuu asirratti dhoogga jira moo maaltu fide? Warra garitu waan jedhaniin kibrii fiddii, takabbura fiddii. Asliin isaa waan nuhaasa tahee wanni irraa dhufeef tawaadu'aan wal qabdiisanii jecha itti udu'achuun hin danda'amu waan warri gariin jedhee fadiinni kun dhufe. قال أبي داود: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي، حدثنا حماد بن سلمة، أخبرني صاحب لي. Namni jedhu eenyu? Hammaaddu jedha. صاحب لي jechutti jira namni kun. Saahibu Hammaad yoo dhageette, Shuuba ibnu Hajjaaj, akka riwaayaan as deemtullee ibsitutti bakka akkasiisan baradha. Dhiira yoo ati argite حدثنا Siddiiqii, ammaa saahibii, saahibni isaanii sun ma'ruufaatti jira. منهم Hammaad ibnu Salama yoo kasiin jedhu taate, حدثني صاحبي Shucna ibnu Hajjaaj, hadiisa as deemuttillee saraahataan bahu ta'a akka gaaritti ilaali. نعم، حدثني أخبرني نا أوديس، صاحبي، صاحبك نا أوديس، عن هشام الرا أوديس ابن عروة، هشام بن عروة إمام جليل، عروة بن الزبير، عن عائشة أم المؤمنين الرا أوديس عروة، قالت، waan jette عائشة: كنت أغتسل، كنت انتوت، أغتسل كدكت، أنا ورسول الله، أنا في رسول ربي عليه صلى الله عليه وسلم، في تور من الشبه، في تور دستي رادقة من الشبه نهاس الرب. الشبه waan jedhaniin أخواننا قطعة من الذهب jedhaniin. Distii santu siyaa galu, sibiilli sun نوعا من اللؤلؤ keessa jira jedhaniini. النحاس isa jedhaniin keessa kaayanii siyaa galu. Asliin sibiila, laakiin noo'ii zahabaattu keessa jira. Qodaa akkasiitti dhiqachuu turre jette Aishaan. Duub hadiifni waan si garsiisu duuba wayta nafa dhiqatan maa kitaaba gudhabe jechuu dandeette. Dura gama riwaayaatiin hadiifni akkam? Hadiifni gama riwaayaatiin dura mufradaatu Abi Daawud hedduu hadiisa kana himeesi haa galu, quba qabaadhaa. Mufradaatu Abi Daawud an kutubi sitta hadiifni san irraa tokko. Warroonni biraa laakiin hadiisa namni odeesse الإمام الحاكم odeesse في المستدرك وغيره، warra hedduu odeesse duuba خارج الستة si haa galu. Hadiifni duuba sahiihaa waan si garsiisu akka wayil qodaa akkasiisan jechuun kibriin finni, لأنه رسول سيد المتواضعين, warra tawaadu'a qabu, ka uf qabu, warra irra guguddaa irraa tokko. Ma'a dhaalika qodaa sanitti Rasuulli nafa dhiqate alayhi salaatu wassalaam. Idan duuba akhwaananaa wanni ilaalamu namni kun akka inni itti jiraatu waan namni biraa kibrii fi boonaaf godhatu yoo jirumaaf ufirraa ittumaan jiraatuuf godhate akka dubbiin addaan jirtullee irraa fudhadhu. قال حدثنا محمد بن علاء أبو كريب أن إسحاق بن منصور إسحاق بن منصور الكوسجي ثقة من رجال الجماعة حدثه محمد بن سلمة أوديسيف الرجل شعبة ريبوسن الرجل نمت الطر عن هشام بن عروة عن أبيه أبراء أوديس هشام اللي روايات درات عن هشام بن عروة عن عائشة قواعد مقررات سنا دم ميسو هشام بن عروة عائشة الرهمان تجيني عائشة هشام بن عروة عروة بن زبير إلا أوديس هشام الموسي يعقل عائشة هما إران تجيني إذن دوبا يو عروان كهشام حدثنا عائشة أباتو بكسن جرا بكتو بكما فيتت سنة سيو أرجي بكما فيتت يو أرجي يو هشام كجدو تاتي حدثتني عائشة عرواتو أتجرا بكتو أكا رواياتنا تكم مني ملست. حدثنا حماد بن سلمة أن الرجل إنما تضطر عروانا أنه شعبة عن هشام بن عروة عن أبيه أقر كون أمه اللسيلان عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث دراسا دوب حديث ما ديبس الإمام أبو داود رحمه الله حديث روايات دراتي يؤني من فايدان كيس جلد بكا يودر عن هشام بن عروة عن عائشة أسن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة كانت مسند هذه نسياغلو كدراسا انقطاع كيس جلد أكثر روايان كانت هذه سيغرسيزو بدافقين كما دراسا. قال إمام أبي داود حدثنا الحسن بن علي الحلواني حدثنا أبو الوليد بكتب الوليد ثقة من رجال الجماعة أبو الوليد أبي داود الله الرابود لكن نعم حدثنا أبو الوليد رجال الجماعة متيب أبو الوليد ثقة أبي داود الله الرابود نعم. نعم عن سهل عن سهل ابن حماد سهل ابن حماد وانجدنين المنقري أبو عتبان أبو عتاب صدوق إن اللين ولي قلتي أبي داود كلا الراهود صدوق. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة أخو إسحاق عن عمرو بن يحيى عن أبيه عمرو بن يحيى المزني عن عبد الله بن زيد عبد الله بن زيد المزني صاحب الوضوء كبيك مزني. أخواننا عبد الله بن زيد صحابة سلام عبد الله بن زيد بن عبد ربه كأذان منام أرجسني. عبد الله بن زيد صاحب الوضوء المزني كهات إسالين نصيبات تسني سيادة أم عمار إسا هذا أبا أبليني كل مجاهد بل هاتي قافة يماما مقاومتي قافة سندوتي قافة وراء مسيلمة الكذاب نصيبة معروفة فضيلة جليلة صحابية نصيبة في نصيبة لمقايسين ملكتو بفتح النون وكسره. عبد الصاحب لزون أذان هاتسا نصيبة بكت. قال جاءنا رسول عبد الله يجي جاءنا رسول حديث ويتوضوء كيس جلتندوب أخواننا باب صفة الوضوء النبي والاتقى دوب صحابة وضوء فدني صحابة أصل ما يوضوء رسول الرعود باب صفة الوضوء النبي والاتقى بإذن الله تبارك وتعالى بعد بابا تقو في لماتي إن شاء الله نضف. قال جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تنتره. Fa-akhrajnaa lahu maa'an fi ttawr, qodaa tawri jedhamu keessattis distii min sufrin nuhaasa irraa ta'e gabbaafneefi fatawadda'a Rasuulli itti udate alayhi salaatu wassalaam. Waan si garsiisu duuba akkana. Hadiisuma duraatiin tokko hadiifni dura gama riwaayaatiin. Hadiifni hadiisa saniin tokko. Lafzii kanatti akkanatti si haa galu min mufradaati Abii Daawuud. Ka duraa sun ka Zayd ibn Saabit sun. Kunilleen sanu. عن عبد الله بن زيد قال جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تنترف فأخرجنا له قبامني في إن كننف ماء في التوري بشان توري دستي كيس جرو قبامنف من صفر تنهاس الراتات نهاس سياغا القلي بيسنين نوع إذا ما اللي كيس كايني قدا إراتولكن فتوضأ رسول ندوة عليه الصلاة والسلام سنرى ندوة رسول صلاة ربي وسلامه عليه. حديثني كما فقيتي وان سيغر سيسو كما رواياتي صحيح. أنا بكما جنة سنتو ديفن سند دراتي. أنا كما فقيتي وان سيغر سيسو أكا قدا أكسي تدوچون ومان قبل. ganda namaa wayta keessummaa dhufanillee ganda namaatti uduwachuun akka danda'amu. Ammallee ta'liima itti fedhe Rasuulli udu'a barsiisuu fedhe si haa galu. Qaala Imaamu Abii Daawud baabu tasmiyatu ala alwuduu. Duuba gurra naa banaa baarakallaahu fiikum. Hadiifni kun hadiisa akka malee gama fiqiitiin irratti wal khilaafan. Bal ammallee gama riwaayaatiin illee irratti wal khilaafan. At-tasmiyatu wayta udu'atan bismillaahi jechuu. Yoo bismillah hin jedhin uduun hin jira moo hin jiru? Hayni namni yaadatulleen gabaabaa. Akka gaariin alaalaa duuba hadiisa kana. قال إمام أبي داود رحمه الله تعالى باب تسمية على الوضوء ويتعدوة بسم الله جراني مكا ربي دو. قال حدثنا قتيبة بن سعيد أبو رجاء شيخ الجماعة إلا ابن ماجه. حدثنا محمد بن موسى ثقة من رجاله عن يعقوب بن سلمة عن أبيه يعقوب بن سلمة في أبي اللين مجهول ورلتشوان جرانين مجهول لكن أبا الرويا يعقوب الر مجهول. يعقوب بن أبي سلمة عن أبيه أبا اللين أبي سلمة سيادله سلمة في يعقوب اللين ورلتشو مجهول جرانين عند أهل الحديث. عن أبي هريرة صحابي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي وانجد لا صلاة صلاة ننجل لا وضوء له نما وضوء قبل صلاة قبل ولا وضوء وضوء الليل ننجل لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه نما مقا ربي رتن دين الليل وضوء قبل. حديث من أما وعلما ولدجل. أولا لا صلاة لمن لا وضوء له ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه. حديث درمي كما روايات أتما جراته. حديث كما روايات أخواننا أخرجه ابن ماجه في كتاب الطهارة وسنتها باب ما جاء في تسمية على الوضوء من طريق ابن أبي فديك عن موسى ابن عبيد الله إسناد أحمد بالمسند أسند أحمد بالمسند رواية أحمد الكيسي كلاهما من طريق موسى ابن عبد الله. حديث أبو عيسى الترمذي وديس باب ما جاء في التسمية عند الوضوء. قال وانجد أبو عيسى قال أحمد بن حنبل لا أحمد لا أعلم بهذا الباب حديثا له إسناد جيد. باب التسمية على الوضوء كانت حديث سنة النساء غاليا من بيه كان ضعيفا قراجل. قال أحمد وانجد قال وانجد دوب أحمد شاكر الإمام أحمد شاكر كسنن الإمام أحمد من أهل العلم فقيه جليل. بل إسناده سعيد بن زياد جيد حسنا. حديث سعد بن زياد حديث النساء جيد في هذا الباب. وابن ماجه في كتاب الطهارة وانجد باب تسمية على الوضوء. Hadiifni duuba walii galaan akka malee itti wal khilaafan. Hadiisa kana Abu Isaaq al-Huwaynii bahsii addaa irraa tolchee Junnatul Mukhtaar kitaaba jedhamu Junnatul Mukhtaar Abu Huwaynii akka gaarii irraa hin dubbata hadiisa kana. Abu Isaaq al-Huwaynii illeen zamana kana gama hadiisaatiin warra irra wayyoo qabu irraa tokko. Zamana amma jirru kana. Idan bahsii addaa itti godhee hadiisa kana karaa hedduu itti fideet hasan sahiha godhe. Sheekh Naasiriddiin Albaanii illeen bakka hedduutti hadiisa sahiha godhe. Hadiifni walii galatti hasan. Eeguma hasan ta'e duuba gama riwaayaatiin bajjaa hedduu irra jira akkuma argitan Imaamu Ahmad warra hedduu da'iifa godhe. Bal warri hedduulleen hadiisa hasan jedhanii. Duba sababaallee warra lamaan juhalaa san. Haa jahalaallee ta'anii xabaqaa fi bakki isaan itti dhufan bakka silaa yoo wanni umman namni itti dhufe xiqqoo irratti tasiila godhan. Alaa kulli haal a'immatu ahlil hadiis walii galaan waan jedhaniin hadiifni kun hasanun. Laakiin ba'du ahli ilmitu hadiisa da'iifa godhe. Hadiisa hasanun haa jennuuni. Bahsii sanii fi waa hedduu wayta of duuba deebi'anii ilaalan. Hadiifni hasanun. Idan hadiisu attasmiyati alal wuduu'i yoo hasan ta'e, kayfa akhwaanii namni wayta bismillah hin jedhin yoo salaata hin qabne, yaa turaa duuba fa kayfa ghamruhu adunyaa gubbatti nama hagamtu yaadata. Wayta mana wudu'aa seenan yoo bakki itti wudu'atan mana fincaanii taate hoo, ka keessatti zikriin Rabbii hin danda'amne. Ismullaahi illeen achi keessatti bismillaahi lafzul jalaalaan hin dhawamne. Kayfa al-amru duuba namni kun gama fiqhii ka diraayaatiin itti wal khilaafan. Warri gariin waan jedhaniin namni bismillaahii dagatee udu'ate bilkulliyya salaata haa deebisu. Warri gariin waan jedhaniin laa namni dagate akka nama nyaata irratti dagateet waytuma yaadate bismillaahi haa jedhu. Waytuma yaadate kaa'inan man kaana osoo salaata irraallee bahe. Warri gariin waan jedhaniin laa amma naasii nama dagate homaa irra hin jiran. Li'annahu rufi'a an ummatihi an salaat. Waa sadi ummata kiyya Rabbiin irraa fuudhe jedhee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sadeen irraa anatu irraa tokko. Nisyaanni duuba nama dagate homaa irra hin jiranii waytuma yaadate. Laakiin nama beekaa dhiise salaanni isaa akkam jennaan yabxul. Nama osoo beeku osoo quba qabu bismillaahii dhiise baxala salaatuhu jedhanii li'annahu yoo wudu'ni bade hadiisa lafzii dura naa laali. Laa salaata liman laa wudu'a lah. Nama wudu'a hin qabne salaata hin qabu. Walaa wudu'a liman lam yadhkur isma Allaahi ta'aalaa alayhi. Nama maqdayin illee wudu'ni isaa hin taane. Nama wudu'a hin qabne illee salaanni isaa hin taane. Idan walii galatti waan jennuun duub. Annisyaana homaa irra hin jiranii Rabbiin irraa fuudhe ummata kanarraa annisyaan. Namni osoo beeke dhiise ammoo salaanni isaa hin jiru. Bismillaahi jechuulleen salaata irratti waajiba nama yaadarrete irratti achi irratti walitti qaban guddinnaan ulamaa'iin bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aala gama fiqiitiin naam fi'a duuba garii irraa isin yaa himu warroota nama jedhe kan ulamaa irra naam الانعقاد الإجماعي على عدم صحة الصلاة بغير طهارة. أما التسمية على الوضوء سنة jedhanii jamaahiira fuqahaa warra madaahibaa tokkana jedhe. Waan jedhaniin التسمية على الوضوء سنة waajibaami jedhanii. Hadiifni duuba qariinaa maaltu waajiba jalaa baase? Yaa turaa eega silaayyuu salaanni hin jiru irratti dhufe maaltu sunnaatti deebisa? Kanillee itti wal khilaafa adu ahli ilmi wal fuqahaa ul madaahibtu akkas jedhe. قال إمام أحمد حدثنا محمد بن عمرو بن سراج، أحمد بن عمرو بن سراج، أحمد بن عمرو بن سراج waan jedhaniin أبو طاهر المصري، أبو طاهر المصري jedhaniini بخاري fi نسائي أبي داود بن ماجه irraa odeessa. البخاري والنسائي أبو داود بن ماجه irraa odeessa ثقة. حدثهم عبد الله بن وهب المصري معروف جبل من رواة الموطأ عن داروردي ثقة قال ذكر ربيعة، ربيعة الرأي شيخ إمام مالك، مالك ابن أنس شيخ إساك الربيع الرأي بيكا حديث كان فسروف ديم. Qaala waan jedhe duuba zakara Rabi'atu Rabi'a jedhe. An tafsiira hadiisi Nabii sallallahu alayhi wa sallam hadiisa laa wudu'a lahu san fassare. Tafsiira isaa keessatti waan jedhe. Laa wudu'a liman lam yadhkur isma Allaahi alayhi waan itti fedhan annahu alladhii yatawadda'u wa yaghtasilu wa laa yanwi alwudu'a lissalaati wa laa ghuslan liljanaabati. Tafsiira Imaamu Rabii' Ra'yii akka gaaritti ilaali. Rabii'u Ra'yiin akhwaananaa min fuqahaa'i almuslimiin bal min ajallaa'i a'immati ahli ilm li'annahu sheekh Imaamu Maalik sheekha isaati ka haati jetteen san gaafa Imaamu Maalik ilmii baratuuf qophaaye Rabii' Ra'yiitti dhaqii adaba irraa baradhu jetteen qabla al-ilmi ilmii dura itti dhaqii adaba irraa baradhu jetteen san. نعم. وذكر الربيعة الرأي أن تفسير حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث رسولا كما بربانيت لا وضوء لا صلاة لمن لا وضوء له ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه. حديث سنفسر لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه وان اتفقا أنه قائدان الذي يتوضأ نموضوته ويغتسل لكته ولا ينوي وضوء ولا للصلاة ولا الغسل للجنابة نما جناب الرادقة أما وضوء وضوء نبر وضوء كنيان قدن يكتين صلاة أما جناب الرا قل الله جدين بعيد أكمل بعيد لأنه هو النباد بتاجر النيان تلفظ بالسلام بالراد بتاجرا علماء الله ندني جچ كان ردي رتي قدن قدنان در جچ كن يما كرغتني معلق لأنه أبو داود انتقم أول ابن وهب دار ودي لنا كسم حبيبني ويتكلت تلالا معلق الصحيح وحبيبني دوبا مقطوعة سياقلو أورد الألباني في أبي سنن أبي داود التبيدي قال أبو طيب وانجد عون المعبود كلام الربيع إن كان صحيحا في الواقع وهو عدم صحة الطهارة بغير نية والرفع الحدث لكن حمله الحديث على هذا المعنى محل التردد بل هو خلاف الظاهر. حديث معنى سنرتب أبا ديبسون فقود بعيدين وفي الحديث سند أمو انقطاع كيس جراسي قالوا سنة ولي قال أنا حافظ الله في تلخيص والظاهر المجموع الحديث يدل على أن له أصلا. وقال ابن كثير في الإرشاد وقد روي من طريق آخر يشد بعضه بعضهم حسن الصحيح. على كل حال أكدت تفسرون سن أثر سنكت ديبسون سن أكدت ضعيفة تفسير سن تفسير ضعيفة جرانين لما إلى كتب ربانيتا. باب الرجل يدخل يده في الإناء قبل أن يغسلها. باب هذا بابه في الرجل نمنتك يدخل إنسان يده وركسا في الإناء قضاء التدوت قبل أن يغسلها أصوار كندكين درار قضاء كيسكا. بابا كغاري تلالا نمنتك يو بشان دعا في دنيف بشان دعا سنفودني بلا لفكايا bishaan san fuudhee harka keessa kaayuu danda'amaa ka halkan yookaan guyyaa hirriiba irraa ka'e osoo harka san hin dhiqin bishaan keessa yoo kaaye bishaan hin najisamu hin najisu. Aslii waan bira baanee tarre tokkoon keessan akka fuutanii bishaan harka keessan kenne qabla an yaghsila. Hadiisa lama. قال إمام أبو داود حدثنا مسدد ابن مسرهد حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم من أثبت الناس الأعمش أعمش سليمان بن مهران عن أبي رزين عن أبي صالح أبي دوب أبي رزين ثقة على الراجح. أبي صالح ذكوان معروف تابعي جليل. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الليل إذا قام يوضع بتي دمك إيكاي أحدكم تقون كيسا من الليل ألكن كيسا فلا يغمس إنسان يده وركسا في الإناء قدا وإلكا كيسا كاين حتى يغسلها هدار كنكتد ثلاث مرات مراسدي فإنه أيضا ولدو قمت لا يدري نملك به. Ayna baatat yaduhu, harki isaa eessa bultee hin beeku. Kan biraa, ayna baatat yadahu minhu, yaduhu minhu, harki isaa jismii isaarraa eessa tuqee, eessa qabatee, eessa bulee hin beeku. Sanii jecha fuudhee bishaan harka keessan kaayin. Habiibni gama riwaayaatiin awwala asli maayyuu min qawaa'idati almuqarrara, haga riwaayaan sabattutti fiqitti hin seenan, li'annahu eega habiibni sabateen duuba fiqii keessaa baafatan. Naam, habiibni gama riwaayaatiin akhrajahu المسلم في الكتاب الطهارة، إمام أحمد في مسنده مجلد 2 253، أما 471، من طريق الأعمش عن أبي رزين أبو صالح. مرتنو حبيبني صحيح كمر مسلم بن حجاج دوديس، إمام أحمد اللي نكس. Maal si garsiisa duuba? Hadiisa halkan namni waytirriibaa ka'e, amma riwaayaan tun halkan callatti qabdu, guyyaallee jaluma seensisanii. Asli maayyuu min qawaa'idati almuqarrara almanuuxu nahyiin eessattidha qaba? Wanni beekuu qaban tana, akhwaanana. Eessa manuuxu nahyi? Harka qodaa keessa kaayuu moo najaasattidha qaba? Habiibni halkanii fi guyyatti homaaliin addaan jira. Ba'du ahli ilmitu nawmul halkanii callatti deebisanii, ka guyyaa keessa hin jiru jedhanii. Nama guyyaa rafu lafaa ka'ee wayta fedhetti harka qodaa keessa kaa'uu hin danda'ama jedhaniini. Harbi waan riwaayaan halkanitti dhufte. Amma manuunni hirriibatti qabamoo harki eessa bulteetti qaba? Akhwaanii, halkanii fi guyyaa maaliin addaan baasan waan jedhaniin, nawmul yawmi khafiif, akka hirriiba halkanii namni istiqraaqa itti ta'ee hirriiba keessa fagaatuu jedhanii. Alaa kulli haal, ra'yiin addaan baase suni sawaabaa miti. Addaan baasuu dhabutu qawlu jumhuuri ahlil ilmi. Hadiifni illee si garsiisan nawma alleyli wannahaar. Maa halkan ta'biira godhan duub? Halkantu madinnati nawmi si yaagalu, waja'alna alleyla wa nawma subaatan. Halkantu si yaagalu madinnati nawmi, guyyaa gaalibaa miti. Ta'biirul gaalibi malee asliin nawmiin halkaniin guyyatti addaan hin bahu. Hadiifni gama fiqiitiin maal si garsiisa? Tokkoffaa, bishaan kun, hadiifni kun ammallee ra'yi warra Shaafi'iyyaatti daliilfate. Mujarrada harka keessa kaayuun dhooggame. Maa dhooggame jennaan, lin najaasaa jedhanii. Hadiisa duratti waan bira baanee tarre, bishaan yoo qullatayni gahe laa yaxmilu lkhabas waan jabaafnaa, bishaan keessa kaayuun dhooggame qullataynii fi fawqa alqullatayn, duuna alqullatayn. Yoo qullataynii ol ta'e, bishaan harka keessa kaayuun rakkinnan fidu. Yoo qullataynii gadi ta'e yoo hin najisa moo hin najisu? Walumaa galatti waan jedhaniin, ulamaa'iin Islaamaa, harki asliin xaahiratti beekama, xahaaraa aslii itti beekamu waan jedhaniin. Aslu al-istihsaab, al-amru biqaa'u maa kaana alaa maa kaana. Najaasaan tun bakka tanatti shakkii malee yaqiinaami jedhaniin. Al-yaqiinu laa yazuulu bishakki jedhaniin duuba. Idan bishaan qodaa keessa kaayuu nadiifni duuba kadha waan jedhaniin lilkaraahati. Nahyiin kun lilkaraahati. Namni qodaa harka keessa kaaye, bishaan sun musta'amala ta'e ammaa najisan ta'u, garuu keessa kaayuulleen karaahaa jedhaniin. Fiqii warra garii duuba walitti isin yaa qabu, min a'immati ilmadaahib. وبالحديث ذهب عامة أهل العلم إلى أنه إذا غمس يده في الإناء قبل غسلها فإن الماء طاهر. نشرت ديما منه لم يتيقن نجاسة بيده، ولذلك قال قوله فإنه لا يدري أين باتت يده. Hin beekamu, namni kun hin beeku si hagalu yaqiina bakka harki bule. فألقه الشك والإرتاب، والأمر مدمن الشك والإرتاب لا يكون واجبا أصلا. الماء الطهور بدون الإنسان بيد الإنسان على حكم الطهارة، وكذلك إذا أثبت الطهارة لم تزل بأمر مشكوك فيه. سنقر قواعد أصولاتي. حديث ولي قرأ وانسي قرسيس، namni tokko wayta hirriiba keessaa ka'e, halkan udu'atu osoo lafaa ka'ee harkan dhiqatin akka qodaa harka keessan keenne, nahyiinoo lilkaraahati littanziih, annahyu littanziih keessa kaan. Ammaa yoo inni harka keessa kaayee bishaan lafaa ka'e, bishaan kee sun najisa hin jennuun, yoo duuna alqullatayn illee, li'annahu najaasaan amma mashkuuka malee yaqiinaa miti. Aslii xahaaraan ammoo yaqiina. Alyaqiinu laa yazuulu bishakki. San achitti bira wahii ta'e. قال إمام أبو داود: حدثنا مسدد ابن مسرحد، حدثنا عيسى بن يونس ثقة، عن الأعمش، عن أبي صالح، عن أبي هريرة. أخواننا، أبي صالح توديرة عن أبي روايات لالي تدراتي عن النبي صلى الله عليه وسلم، يعني بهذا الحديث، قال waan jedheen: مرتين أو ثلاثة، مرة لما أو سدي. لم يذكر أبو رزين. أبو رزين سند درا keessa jiru ammoo ni himne si yaagalu. Abu Raziin kaadiisa duraa keessa jiru riwaayaa maa deebise yoo jette, tas bakka reefu Abu Raziin jiru amma eenyu jira yoo jette, Amashtu jira. Hadiifni amma sananni asiin naazilaa bakka duraatiin, ammoo asiin aalii bakka duraatiin naazila. Akka gaaritti ilaalimee rijaala lakkaayi. حدثنا مسدد، حدثنا أبو معاوية كدرة، عن الأعمش، عن أبي رزين، عن أبي صالح. أما هو حدثنا مسدد، حدثنا عيسى بن يونس، عن الأعمش، أبي خازن أما كيسا جروسي قالوا، عن أبي صالح، عن أبي هريرة. حديثني أما نازل على الله دوما كسيت في أبي داود سند تكون عالم في دير رازلة سند بإذن الله. حديثني كما درات تكو كن الليل. حديثني صحيح. أحمد أوديس في المسند، وأبو داود الطيالسي في المسند أوديس. أبي داود الطيالسي مسند سن، أخواننا، نبيكم وكباتو من أقوم الكتاب. والبيهقي في السنن الكبرى، جميعا من طرق الأعمش عن أبي صالح. وقد تقدم المسلم في الحديث السابق من طريق أبي صالح عن أبي رزين عن أبي هريرة. حديث من دراتي تبربانية سند دراتي سند كان دوبك دوبا كان أحمد أوديس، مسلم keessa hin jiru، laakiin bakka wanni Ahmash irraa odeesse san Muhammad ibnu Khazin, Muhammad ibnu Iisaatu seene bakka san. Abu Razin bakkuma isaa jira. قال إمام أبي داود ابن فقه كما دراسنين توك: حدثنا أحمد بن عمرو بن سراج جمر بن بانيتا، ومحمد بن مسلمة المرادي ثقة من رجال الجماعة، قال حدثنا ابن وهب، عبد الله بن وهب المصري، عن أبي معاوية محمد بن خازم، أبو معاوية بن صالح عندكم سياقه. أبو معاوية بن صالح إن اللي ثقة من رجال الجماعة، عن ابن أبي مريم. ابن أبي مريم ثقة من اللي من رجال الجماعة والرجالة، لكن هذه نمك. قال: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يدخل يده في الإناء حتى يغسلها ثلاث مرات، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده وأين كانت تطوف يده. حديث دراسة النوم والخلاف سن إذا قام أحدكم من الليل كدراس، استيقظ أحدكم من نومه ليلا أو نهارا. أما من نومه ما سياقل والكني تدراس الكنتي تيبه. إذا استيقظ يودم أحدكم تكون كيسا من نومه الريب إسا كيسا، فلا يدخل سينسسين يده وركسا في الإناء قضاء التنطوة كيسا كان كين حتى يغسلها اركسا سنقد كت ثلاث مرات مرة سدي، فإن أحدكم تكون كيسا لا يدري به أين باتت اركسا، إيسا بولي، إيسا تقي، إيسا قبتين به، وأين كانت، إيسا تاتين به، وإن رفركسا بكتم جيته، وأين كانت تطوف يده، وركسا إيسا رددمتين به جسم إسارة. قاف يطوف طوفانا، يو جسم الرارك ددم سياقلو. حديث كما روايات، اخواننا، اسناده صحيح. سند مدراسة من تق ولي قلان. امام في كتاب الطهارة: باب كراهية الغمس المتوضئ وغيره يده المشكوك في نجاستها. harka najaasaan shakkamtu tokko lafumaa ka'ee qodaa keessa akkan kenni. Akhwaananaa, wayta Imaamu Muslim baaba kanatti odeesse isiniin jennu. Baaba aslii kitaabni Muslim hin qabu. Imaamni baaba itti godhee wayta eger baaba keessa jirtu. Qaala Imaamu Nawawii jechuu qabaa namni tokko qaala Imaamu Muslim yoo jedhe warri hadiisaa kakaa jedhanii. Li'annahu Imaamu haan Muslim kitaaba isaa baaba itti hin goone. Hadiisuma walitti qajeelchee dhiise al-Imaamu Nawawiyyitu baaba itti godhe. Saniti dammaquu qabdan xalabatul hadiisi Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li'annahu kitaabni min addawaawiin al-muslimiin. Diiwaana warri muslima irraa fudhatan irraa tokko kitaabni sun. Biiznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa kan haasanii sunanni martinuu. Na'am. Hadiifni sanadaa yoo akkas ta'e. Gama fiqhiitiin hadiifni ka duraatiin tokko qodaa wayta hirriiba keessaa ka'an. Amma laylan aw nahaaran jedhiin min nawmihi. Min nawmihi hirriiba isaarraa. Ahadukum min nawmihi. Hirriibumarraa yoo ka'e laylan aw nahaaran akka harka fuudhee qodaa keessan keenne. Li'annahu maaliif yoo jette linnazaafa. Ammaa linnajaasaami bishaantu najaasa ta'ami warra shaafi'iyyaatu akkas daliilfate. Akhwaananaa mas'alaan sun warra shaafi'iyyaa akka malee rakkifti. Mas'alaan jedhamtu suni almaa'ul musta'mal. Bishaan musta'mala jedhama. Ammaa fi shari'ati bishaan musta'mala jedhaniini dhiqachuu dhabanii biraa deeman maa'ul mutagayyir calla. Bishaan namni itti dhiqate ka oomoon irra guddattee ammaa saamunaan irra guddatee saafaa keessatti hafe calla. Ammaa bishaan maraan maa'ul musta'mal jechuun hadiisa irraa hin jirtu. Idan duuba hadiifni akkas si garsiisaa asirraa qabi. Waan seennu duuba baaba wudu'aa keessaa kitaaba baaba irra qiimaa qabu. Ilaa haga irra geennutti si haa galuu. Baabul wudu'u salaasa salaasan. Yoo gad xiqqaatte hadiisa haga 30 wahiiti. Yoo gad xiqqaatte hadiisa haga 29 yookaan 31ti. Hedduu tana. Hadiisa haga kanarratti waan naa laaltan duuba baabu sifati wuduu'i nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Akhwaananaa duuba waan isin walitti isinii qabu osoo baaba gad hin seenne. Sifatul wuduu'i nabiyyi aslima sahaabaan wuduu'a rasuulaa odeessitu. Hedduu warri irra mashhuuraa ka beekamu. Ka wuduu'ni rasuulaa isaan bira barbaadu. Akhwaananaa awwalan Ali ibn Abi Xaalib, Abdullaahi ibn Abbaas, Usmaan ibn Affaan, Abdullaahi al-Mazanii saahibul wuduu'a al-Muzanii kaleen bira baanee tarre. Abi Hurayraa wa ghayrihi akhwaananaa warra kana bira ma'a dubartii rasuulaa waliin. Hadiifni guddinnaan yaduuru alaa haa'ulaa'i kasraanii si haa galu. Sahaabaan hedduutu odeessa. Kasraan heddummeennaan wudu'ni rasuulaa warra kanarra deema. Akka gaarii naa laali duuba hadiisa Usmaan ibnu Affaantu dura dhufu. Ali ibn Abi Xaalib itti aansa. Ka Abdullaahi ibn Abbaasii fi ka Abi Hurayraallee ka Abdullaahi al-Muzaniillee ni dhufa. Hedduu tana duuba hadiisa Rubay'ata bintu Mu'awwadaattu jira. Ka Abdullaahiiti waan tokko si haa galu Abi Qataadaarraallee du'atu odeeffama. Walii galatti duuba baaba kan akka gaaritti naa laala baarakallahu fiikum. Qaala Imaamu Abi Daawud rahimahullah. Baabu sifati wuduu'i nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Bifa qaayidaa akeeka wuduuni rasuulaa qabu. Akhwaananaa najaatu dunyaa wal aakhiratu ittidaa qaba. Alwuduun illeen akhwaananaa min al-aqrabi al-qurubaat. Li'annahu wasiilatun lis-salaat. Salaanni illeen ba'da saani arkaani al-islaam ba'da kalimatay tawxiid. Idan wudu'aan maleellee salaanni hin jiru. Wuduun illee yoo sifa wudu'a rasuulaa qabaachuu qabaatu taate rubbamaa yakuunu marduudan. Baabni duuba min afza'il baabi haga kitaaba keessa jirru akka gaaritti naa laal. قال إمام أبي داود حدثنا الحسن بن علي الحلواني حدثنا عبد الرزاق بن منبه الصنعاني صاحب المصنف أخبرنا معمر بن رشيد الأزدي عن الزهري محمد بن شهاب الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي ثقة عن حمران بن أبان مولى عثمان بن عفان بكما تابعي جليل قال وان جدوب حمران رأيت عثمان بن عفان عثمان بن عفان أخواننا ممن تعرفونه أبو عبد الله خليف. من خلفاء النبي صلى الله عليه وسلم، ممن تعرف؟ غني عن التعريف. نعم، رأيت عثمان بن عفان أرجى توضأ كأدوت فأفرج قبوفة على يدي الكسارة بشام بوفت ثلاثا مرة سدي فغسلهما هركيسا درئك. ترتيب ودوني تديم لاي. ثم إيغا هركا ديكتين دوبة دوبة مضمد اللوقت واستنثر بشام فنياني تولفنتي قد ديبس ثم غسل وجهه فول إسانك ثلاثا مرة سدي وغسل يده اليمنى هرك إساك مرقادك إلى المرافق إلى المرفق هقا شكليتي ثلاثا مرة سدي شكليني سنتي وسنتو ثم سلا أصولاك إلى المرافق مع المرافق سياقلوا لأنه ما لا يتم به الواجب فهو واجب. أصل التسلا إلى وانسي درا والندوبا سنتي وسنت. مثلا يوسي إنجرا إذا إلى فلان إلى مكان فلان بكسن اتكالويتي ودابتي جروان سي أمري زنقوت مونقون. وأتم الصيام إلى الليل هل كان قال كنيت قوتا هل سينا مون سين وحديث رسول الله جلابا لأنه رسول الله جلين إذا أدبر الليل من ها هنا وأقبل النهار من ها هنا وقد أفطر الصائم وطلعت الشمس وغربت الشمس أدو الليل إيت خلاص. أصول الرت دوبا إرى والخلافة وانجلني إلى والدرا والدوبا سنت مون سنت سينو في سينو دبو قرينا برالالا قرينا خارجات قرينا جتون دليل خارجة لالا كاسكيس على ثم تمدمد تمدمد وانجلني ويتبشان فاني تولفتني أفان كيس سفتشوسني إلا اللوقت واستنفعين ديبسي ثم غسل وجهه فوليساني ثلاثا مرة وغسل يده اليمنى إلى المرفق يدك ثلاثا ثم اليسرى كبتا مثل ذلك سدي مرة سدي ثم مسح رأسه متى إسا مسيقل ثم غسل قدماه ميلدك اليمنى كبتا كمرقا ثلاثا مرة سدي ثم اليسرى كبتا لدك مثل ذلك مرة سدي ثم قال وانجددو رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يودرا فعلي إنما قرسي ساجد. أما حديث أمرين الفودا أفاوانين الفودا جرا دبين رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ كأدوة مثل وضوئي هذا وضوءك يكنك أكنا أدوة. ثم قال رسول وانجد من توضأ نمني أدوة مثل وضوئي هذا رسول الجد وضوءك يكنك أكنا نمني أدوة ثم صلى ركعتين ركع لما من السنن وغيره لا يحدث فيه ما كيسي كيست وسواسه وانبراه في ناسه نفسه نسل إساتي ناسه في وسواس غفر الله له ربي انتساب ما تقدم من ذنبه ما تقدم واندرتر من ذنبه دليسارة. حبيب ندوب من أجود الناس من باب الوضوء كما روايات نبي كم كما روايات نبي عليه. أخرجه البخاري في كتاب الوضوء باب الوضوء ثلاثا والمسلم في الكتاب الطهارة باب صفة الوضوء وكامله كلاهما من طريق الزهر ما نديسا. استنثار سملين إخراج الماء من الأنف سياقه شان الفقتني بنيان كيسا قد ديبسو من حوبا أخواننا قبل ما يدوسا يقولي دادبتو ورباكيس دروان اتسين دميس نور فاجر تي رواية عثمان بن عفان كيست متى مرة سدي مسيح قد رواية سمرت نوشان رواية صحيحة عن عثمان بن عفان كن متى مسيح قد بدون العدد. أما بذكر العدد حديث عثمان كيست قلت أما منكر أما شاذ على اصطلاح أهل العلم سببا اتنتاتي في سببا إذن اتنشاد تاتل رواية ما كيست نور في نفسي حديث عثمان وانر كتدو موضوع النبي كاملة لفكاي بودر روان جنين نمني أكان أدوة كان أدوة. أما اللي صلاة سنكيسة اللي وسواس النفس سين النزي وسواس من أفكيسة تناسي وأمبران في دين غفر الله له ربين انديسان ما تقدم من ذنبه دليسان روان درة حديث دوبة كما روايات صحيحة كما في كيت اللي وان الرافدة ترتيب الوضوء اللي حديث الرافدة حديث كنرى. Aslimayyuu attartiibu waajiba moo waajibaa miti? Tartiibaa fi muwaalaat. Ulamaa'iin waan jedhanii muwaalaatni waajibaa miti. Attartiibu waajib. Addaan naa beeki duuba maahiyal muwaalaatu wa maahiyat tartiib. Tartiiba jechuun fuula dhiqanii harka dhiqanii ka mirgaa ka bitaa miila bitaa miila mirgaa santu tartiiba. Muwaalaata jechuun hadiisa maraayyuu ammuma dhiqatu. Masalan dhuqudu'atanii masgiida dhaqanii miila dhiqachuun danda'ama. Yoo muwaalaanni waajiba jenne laa. Yoo muwaalaanni waajibaa mita jennu taate ammoo na'am. Hadiisa nu garsiisu jira duuba akka muwaalaanni waajiba hin tahin. Tartiiba ammoo waan jedhaniin waajiba. Wal duraa duuba dabarsuu dhabuu. Hadiisa Ali ibn Abi Xaalibitti waan nuu dhufu duuba hadiisa kana faalleessu. Akka tartiiba sanirraallee aksiisaniiti itti dhufu. Achirratti ilaaja goonee dawaa itti goona bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Lammaffaa hadiisni duuba waswaasun nafsii maal fida yoo jette adamul ghufraana kana fida. Waswaasun nafsi maal tun maali duuba? Walam yuhaddis al hadiisun nafsi waan jedhanii waan namni uf keessatti haasawu. Masalan mashquula harkaa qabuu fi jaatanii waan harkaa qabuu fi Allahu akbar jedhee gara biraa deeme. Amma makiinaa isaa oofutti seene amma hajaa biraa ofiisa isaa dukkaana bakka dalagatutti deeme. Osoo akkasitti madhaabatu laakiin qalbiin isaa gaa'ibaa salaata fixe. Waswaasu san jedhanii. Waan jedhaniin ulamaa'iin waswaasni akkasii sun bakka lamatti addaan baasanii yoo umuuru diin taate. Al-umuurul aaka fikraan hin barbaachisaayyuu. Falaa baasa bihi jedhanii. Amma al-umuuru duniyaa yoo taate ammoo namni sunii gufraana san hin qabu jedhanii. Maaliin addaan baasan hadiisa Umartu jira fi Sahih al-Bukhari. Wa ana fi kitaab as-salaat. Wa ana ujayyishu al-jaysha wa ana fi as-salaat. Jayshii qopheessa jedheen Umar anaa salaata keessa jiru. Jechuun akka itti qopheessu nama amiira itti godhu akka itti ergu anaa salaata keessa jiru fixa jedhe. Idan waswaasu nafsiinii duuba namni mashguula hin taane. Idan waan jedhaniin mashguulli sun yoo umuuru diin taate wa umuuru aakhiraa taate falaa baasa bihi. Yoo umuuru duniyaa taate ammoo yu ajrii kana dhooggitii si haa galu osoo salaanni baaxila hin taane. Aslii mubxilaatu salaata irraa takkaa miti. Amma wanni irraa dubbataa jiran ajrii malee salaata min haysu hiyaa miti. Min haysu hiya salaata mataa isiitii miti. Maa hiya salaataatii miti. Saaniya waan irraa dubbachuu barbaachisu gufraanu dhunuubiin tun tamu. Waan jedhaniin ulamaa'iin islaamaa al-gufraanu dhunuubiin nusuusa irratti dhufta sunna. Waan dhunuuba kabaa'iraa fi sagaa'ir waan shari'a irratti dhufe malee ta kabaa'ira namaa dhiiftu. Kulliin waan nusuusa irratti dhufee sagaa'iratti deebisan jedhanii yoo sanaan sahihaatiin dhufte malee. Mislu al-hajj raja'a ka yawma waladatu ummuhu li'annahu yawma waladatu ummuhu laa sagiira walaa kabaa'ira indahu. Guddoo fi xiqqoollee diliin bira hin jirtu. Man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi diliin sun tam jennaan sagaa'ira jennaan jedhanii. Ammaa ta akka hajjiitii fi ta akka jihaadaatii fi bakka hedduutti dhufti. Li'annahu rasuulli waan jedheen illa dayn ta jihaadaallee. Namni tokko itti dhufee rasuulaan waan jedhee yaa rasuulallah ayna ana in qutiltu yaa rasuulallah ani yoo du'e eessa jannaa seena jedheen. Eegasii itti deebi'ee yaa rasuulallah yoo an du'e jitiyya martuu naa dhiifamti. Na'am martinuu sii dhiifamti. Eega inni du'uufuu ida achi deebi'e rasuulli mee koottu jedhee waan reef jette san itti deebi'e. Gaafatee jennaanii waan jedhee sii dhiifamti illa deyna. Daynii malee. Daynii malee. Haqqul aadamiyyi wa haqqa gayrihi addaan baasaa jedhaniin haqqul aadamiyyi yaxtaaju ila tabarru'i minhu. Amma haqqullaahi subhaanahu wa ta'aalaa mabniyyun ala almusaamaha. Diliin akkasitti dhiifamtuuf illeen diliisan jedhaniin. Yoo walitti ta'miima godhan jedhe wannaan ammoo yuu madhabul murji'a jedhanii. Al-madhaahibul murji'a murji'aan firqatun min firaqi daalla. Murji'a firqatun min firaqi daalla. Madhaba isiiti jedhaniin raaxatu madhabul murji'aatu irra jira jedhanii yoo akkanatti walii galatti dhiisan. Hadiifni walumaa galaan duuba fiqii akkasii si garsiisa bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'ala. قال حدثنا محمد بن المثنى أبو موسى العنزي قال حدثنا ضحاك بن مخلد ثقة بكدت بربانيتا حدثنا عبد الرحمن بن وردان ثقة على الراجح إنما يدو حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف ثقة من الفقهاء السبعة ورمدينة. حدثني حمران تنا أوديس حمران مولى عثمان كان يبوسن. Qaala waan jedhe Humraan ra'aytu Usmaan ibnu Affaaniin arge tawadda'a ka udwate. Fadhakara nahwahu hadiisa duraanii san hime lam yadhkur ilmadmadata lulluuqqii callaan hime. Wal istinshaaqa istinthaaraa sanilleen hime. Waqaala fiihi waan jedhe duub. Masaha ra'sahu salaasan marraa sadi mataa isaa masii godhe. Thumma ghasala rijlahu salaasan. Thumma qaala waan ra'aytu Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a haakada. Wa qaala waan jedheen duuba Rasuulli man tawadda'a duuna haadha kafaahu namni tanaa gaditti du'atellee hin geetti. Walam yadhkuru amra salaati amrii salaataa ka waswaasaa san ammoo irraan dubbanne. Hadiisa akka gaaritti naa laalii dura riwaayaan tuni gama riwaayaatiin waliigalatti tama duraatiin takka ziyaada keessa jira. Ziyaadaan keessa jirtu massul masli raasi salaatan. Akkuma beeytan warra madaahibaarraa warri shaafi'iyyaa marraa sadii masii godhe. Eessaa fide yoo jette warri gariin hadiisa kana daliilfatan. Amma riwaayaa keessatti waan dhufte sadi. Duratti ammoo qawaa'ida muqarrara ahli hadiisni irra gayan. Riwaayaa hadiisa udu'a Usmaan keessa haga jirtu sadi yoo argitee shaada. Sababaa shaada itti taate hadiisa duubaa irratti bin hadiisa Abu Awaanatu as deemaa jira. Adamil Asqalaanii fi hadiisota san irratti finna insha Allahu duuba irratti riwaayaa Ali ibn Abi Xaalib irratti sababaa shaadummaa sabiti biidhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Hadiisa duuba lammaffaa miilallee marraa sadi dhiquuf keessa jira. Miila marraa sadi dhiquun sharxii miti. Asli maa a'daa'ul wudu'u ka sadii ol dabarsuun danda'amu miila malee hin jiru. Li'annahu man tawadda'a namni akkana udu'ate. ومن زاد ونقص jira. رواية ضعيفة شاذة رواية زاد صحيح. زاد دوبا namni sadi bira ol dabarse من الإسراف في الوضوء irraa sadi bira namni ol dabarse. أما miila رواية مسلم tu غسل رجله حتى أنقاه. Miila ammoo in dhiqe haga qulqulleessetti jira. Sharxii miti miila marraa sadi dhiquumdu. Miila حتى أنقاه haguma qulqulleessutti miilli akkuma namni addaan jiruun. Masalan biyya namni kophee malee deemu argamuu mala. Asli illee miilli bakka wasaqni guddinaan irra argamu irraa tokko. Miila sadi dhiquun sharxii miti yoo miilli homaa qabaachuu baatee saabatanillee rakkinnaa miti. دون هذا كفتاء marraa takka takka illee akka rasuulli du'ate nu dhufti. Marraa lama lamallee akka du'ate. Takkaa gadillee udu'uun hin jiru sadii olillee udu'uun hin jiru. Udu'u rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam takkaa ol sadii gad hedduu tan. Sadii irraa haga takkaati hedduu tan. Achii gadillee gadiree namni nu du'anne jechuun. Takkaa gadi ima nu du'atin jechuufi. Hadiifni riwaayaa duraatiin akkuma duraa akka ta duraa jira. Laakiin ziyaadaa tana duuba eessaa dhufte ziyaadaan salaasaa tun? Hadiisa Abdurrahmaan ibn Wardaan sanada duraa keessa hin jira moo hin jiru akka gaariitti ijaan ol mil'adhume hadiisa duraa. Dhiira duraa irraa hadeessin. Abdurrahmaan ibn Wardaan hadiisa duraa keessa hin jiru. Ziyaadaa tana isa deemmataanii si haa galu. Duuba ziyaadatu siqaan maqbuulaa miti qaalichi siqaa moo siqaami jenneen qaalichi reefu. Irraa dubbannee bira baanee tana sudduuqa jenneen si haa galu. Kasitti beeki duuba boodarratti illee si ibsa sababaa ta'afii kana fidi. قال حدثنا محمد بن داود الاسكندراني حدثنا زياد بن يونس نعم اسكندراني اخواننا ثقة. عبد الرحمن بن وردان در اخواننا ولما قلان ابو بكر جرميني الغفاري المدني ابي داود كلا الرعود يسدر كسبوا بقى عبد الرحمن رواية جرزاني رواية نبي ابن صحيح سيتو ضعيفة سيتو ديرت داقم. أما اللي من أشرف العلوم الحديث بعد المتن علم الرجال. من أشرف العلوم الحديث زيادة لأنه ضعيف في صحيح ما نساني لتنا أكنا مولين جنود اتباكو قبل يو كان أمو حديث كلام مرتنو ضياعة الوقت تاسيا قالوا له ما كاني دوب ما كاني يو قراني لو وفر فرو كتبا ونفوده له ما فوده قرأي. أمانة العلم اللبد لأنه أمانة العلم والنتين نقب حدثنا نما حدثنا كيم بيو أرجت دوبا مصيبة كيسير نعوذ بالله من الخذلان في الدارين. أصلي من استراحة اتقدو قبا حدثنا لأنه علم من علوم الشريعة. حدث. حدثنا زيد بن يونس زياد بن يونس ثقة حدثني سعد بن زياد المؤذني ثقة ورقري دبت عن عثمان بن عبد الرحمن التيمي عثمان عبد الرحمن التيمي عثمان زياد در أخواننا زياد وان جدنين زياد بن يونس الحضرمي جدنيني أبي داود الله الراوديس سعد بن زياد اللي وان جدنين المدني ابن حبان الله ثقة قول أبي داود الراوديس صلي أبي داود الدت الراوديس نعم عن عثمان التيمي ثقة قال وان جد سئل ابن أبي مليكة ابن أبي مليكة عبد الله قافة ابن أبي مليكة هذا كده عن الوضوء وضوء قافتني فقال وان جد رأيت عثمان رواية عثمان رأيت عبد الله بن مليكة جد رأيت عثمان بن عفان سئل كقافة عن الوضوء وضوء رسول الله قافة نرجي سماني نرجي فدعا بماء بشاوى متى فأتي ب عثمان اتفقا بميدنة مدام ميدنة جنم اتفقني سياقلو والكا قدار راتك ميدنة أصلي مطارة كبيرة يتوضأ منها بكسر الميم ميدنة إغنيني سياقلو أصغرها حملات بشانة قال لي كده تقومو تيراني حقا قدا كسي اتفقني فأصغاها دق على يدي الكيساء اليمنى الرتي ثم أدخلها إيغسي إنسينسي إيغدقة في الماء إيغدقة الربي فأصغاها سوسي أغل ويتدرى دق بيبوفت على يده اليمنى أركم الرت ثم في الماء بشان إيغسي أركسينسي فمضمد إلى اللوقة ثلاثا مرات واستنثر بالرادة بسبنيان التلفنة ثلاثا مرات وغسل وجهه ثلاثا يهاقول إسال مرات ثم غسل يده اليمنى أركيسا كمرقال ثلاثا مرات وغسل يده اليسرى ثلاثا مرات ثم أدخل يده فأخذ ماء بشام دوبة فمسح برأسه وأذنه. أخواننا قرى بشان هار وفودا موفودا دي بودر رتلو أما وان جدين فمسح بشان سرين وأذنه فغسل باطنه ما قرى اللي قبا فيه وظاهره ما قبا فيه كيس اللي قبا لمان كيس كاي قبا قدا قبا رفي مرة واحدة مرة متكك الله لا لقم مرة واحدة ثم غسل رجليه من ليسابك هذا عملت ثم قال وان جلدوب أين السائلون ميت ورري وضوء نقافت هل الوضوء هكذا كنوا جاني ربي هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ أكست أرجى رسول ربي كود ودفرة جدين. أما عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه فعلين برسيزاجي علمي أصل ما قام قريب فعلين برسيزو تقول قولي قال برسيزو. قال أبي داود وان حديث عثمان رضي الله عنه صحيح كله تدل على بس الرأس أنه مرة. حديث عثمان بن عفان الصحيح كله متن تصحيح تدل على بس الرأس مرة مرة تكلا فإنهم يذكر الثلاثة وقالوا فيه مس الرأس ولم يذكر العدد. حديث عثمان قدنا لكويس كيست نمم كما ذكره في غيره كما كبيرات دبتمت زيادة أبتسا إن شاء الله قد أجرى أبي داود يكزت بك رواية ريف حديثة درات التبير باني تري حديث عبد الرحمن التبير باني تري فزوادا مرة تكتيسا سديسا دوبة شاد أما منكر نمان مسني مقدمة المواسي شاد أبي داود منكر يدون اصطلاح أبي داود اللي أدت بك ورر أدانجر ورر حديثا كانني حديثني كنو غم رواياتي لكم جر كن حديثني من تفردات أبي داود حديث أبي داود أدت وديس وهو من طريق أبي مليكة عن عثمان إساس يا حديثني قالوا صحيح زيادات رحمة الله وانسين تاتسي إرس سببات دي أموسي هميجر عبد الرحمن تو زيادة سنفيد عبد الرحمن اللي زيادة ثقة مقبولة جتون دندي ولي غلط دوب حديث عثمان كذبت فرقه مسين سمرة صديقة كيست رفت أمو شاذ أو منكر اصطلاح أبي داود في علماء كاني في تدان ديبسي أكدت بروايتان دنا إذا حديث عثمان كيسي جرامو وقمت. قال إمام أبي داود حدثنا إبراهيم بن موسى. Ibraahiim ibnu Muusaa thiqa. Akhbaranaa Iisaan ka bakka heddutti bira baanee tarre. Akhbaranaa Abdillaahi ya'ni ibnu Abii Ziyaad ka reefu. An Ubaydullaahi ibnu an Abdillaahi ibnu Ubaydullaahi ibnu Umayr an Abii Alqamata Abii Alqama thiqaa lamaa jira. Anna Usmaanin da'aa Usmaanin waamate bimaa'in bishaan fatawadda'aa in wudu'ate fa'afraga gad naqe biyadihi harka isaa al-yumnaa bitaarra mirgaa irratti alal harka isaa akka mirgaatiin alal yusraa bitaa irratti gad naqate. Thumma ghasalahumaa harka lamaan dhaqe ilal kuucayni haga wanni irra ga'utti haga kuu'a jechuun wanni harkarra jirtu tana ta ganaa harkaatii fi dhundhumni harkaa walitti fiddu lafee saniin kuu'i jedhanii haga bakka san ga'utti dhiqe. Thumma madmada in lulluuqatee wastanshaqa funyaanitti ol fudhate salaasan. Wa dhakara alwuduu'a salaasa wuduu'a maraa sadiin eegasiini. Wa qaala massa bira'sihi mataa biduuni adadin mataallee massii godhe. Thumma ghasala rijlayhi miila dhiqe wa qaala waan jedhe duuba Usmaan ra'aytu rasuulallaahi sallallahu alayhi wa sallama tawadda'a mithla wudu mithla maa ra'aytumuuni akkuman argitanitti wudu'ate. Thumma saaqa eegasii in oofe duuba raawiin nahwu hadiisa zuhriyi wa atam hadiisa zuhrii akka hadiisa zuhrii ka duraatitti ka hadiisni zuhrii ka duraa san wa atamma irrayyuu guutu irrayyuu guddaa hadiisni kun. Naam. Hadiisni gama riwaayaatiin kun tafarrudaat Abi Daawud irraa tokko. Laakiin min tariiq Abdullaahi ibn Ubaydillaahi ibn Umayr. Hadiisni kun. Hadiisni sahiih akkama duraatiin waliin fiqiin tokko. قال أبي داود حدثنا هارون بن عبيد الله ثقة حدثنا يحيى بن آدم الأسقلاني حدثنا إسرائيل بن أبي يونس عن عامر بن شقيق بن جمرة عن شقيق بن سلمة قال وان جد دوب رأيت عثمان بن عفان غسل ذراعيه ثلاثا ثلاثا ومسح رأسه ثلاثا ثم قال وان جد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل هذا ومسح رأسه ثلاثا. أما رواياتا إنه أديت تيدوب عن إسرائيل يحيى بن آدم الأسقلاني يحيى بن آدم الأسقلاني وقال أبي داود رواه الوكيع عن إسرائيل قال توضأ ثلاثا فقط بكتنا كغارتنا لا لدو وانا سمانو فهمتا كيف الترجيح السند الروايات روايات كت ترجيح قدن اللي بكتنا إذن قرسيس أست وان دبتو سيادلو ولما قلم رواياتنا الرت حديث وضوء حديث عثمان توسرت أمت أسيم بودان حديث عثمان علي سيدنا سيادلو وان الرت سندم سدوب كيفية الترجيح على روايانتني أخواننا علوم المصطلح كتبرة بك كتابتك الرت أكا قالين لا وان جدين دوب رأيت عثمان بن عفان غسل ذراعيه دوب إسهار كذلك ثلاثا ثلاثا ومسح رأسه ثلاثا مرة سدي دوب ما ور شافعيات للدنين من جنة ثلاثا ثلاثا نعم ثلاثا ثلاثا روايات ويت ديبي آنالان حدثنا هارون بن عبد الله حدثنا يحيى بن آدم الأسقلاني حدثنا إسرائيل بن أبي يونس عن عامر بن شقيق عن جمرة عن شقيق بن سلمة قال شقيق بن سلمة رأيت عثمان بن عفان غسل ذراعيه ذراعيه ركمار كسادي ثلاثا ثلاثا مرة سدي ومسح راسه ثلاثا مرة سدي متى مسح مرة سدي ثم قال وانجل رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل هذا رسول ربك كان دلجل. قال أبو داود وانجل دوب رواه وكيع بن جراح الرؤاسي عن إسرائيل بك يحيى ريفوسا بك يحيى بن آدم كريفوسا وكيع بن جراح بجي. قال توضأ ثلاثا فقط سدي سدي موضوع يديني مسي راسي كسديني من روايات دوب أخواننا يحيى هذه من حديث إسرائيل يحيى بن آدم الأسقلاني ثقة وكيع بن جراح اللين أوثق منه وانجدني يحيى بن آدم ثقة جبل لم يخالف من هو فوقه أما نما إساء انجر عددا في لكويس حفظين اللي خلاف وكيع بن جراح خلاف إسرائيل الراكبون إسرائيل يحيى بن آدم مو إسرائيل الراويتبون سدهم. Riwaayaan tun duuba shaadha, sababaan shaadha itti taatelleen asli maa shaadha waan jedhaniin khilaafu raawi man huwa awsaqu minhu aw adadan ama adadan aksaru minhu. Asli maa bakki shaadni irraa dhufu achi riwaayaa sadii shaadha jedhiin. Saniin alatti hadiifni Usmaan kaamilatan sahiha irra uduun rasuulaalleen akkasi alayhi salaatu wassalaam. Naam, hadiisa tokkocha kana ka Usmaan itti daballee riwaayaa Aliyyi irratti dhaabnee itti deebine. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة مسدد بن مسرهد أبو عوانة وضاء بن عبد الله ليشكري عن خالد بن علقمة وكريه سن عن عبد خير وان جدنين عبد خير الحمداني صاحب علي جدنين في الرخاء والشتاء الدار باني. آتانا علي رضي الله تعالى عنه، علي نتلف وقد صلى كسلام ينتلف، فدعا بطهر، بشان دعانا في داجر. فقلنا وان جنين ما يصنع بطهر آت صلى وقد صلى، سيكان لك صلاة بشان مال اتفق. ما يريد بربان علي إلا أن يعلمنا، نبرسيزو بربان. فأتي بماء بإناء، فأتي في دنين بإناء قضى فيه ماء، بشان كيسجن وقصد اتفقا. فأفرغ من الإناء على يمين، يركب رقابة جنك. فغسل عندك يداه ثلاثا ثلاثا، يديه يركس لمن ثلاثا مرة. ثم مضمض إيغسي واستنثر ثلاثا. فمضمض أما اللي ونثر من الكف الذي يأخذ فيه، حركم سن الرابو جانت اللي والفلتي حمار رمسن. فايدا حديث عثمان كيس سنجر أسجرا كغارتنا لا. أما ولما قال بإذن الله حديث علي كان وصول سيدنا هذا بإذن الله. Iftaan ganama itti deebina, bor ganama silaa jumaa بإذن الله تبارك وتعالى. Irra duuba bakki wudu'a rasuulaa kaamilatan itti baratanas. Eegasii duuba si'aa fi eenyuma صفة صلاة النبي itti deebita, hadiisa bakki itti baratanas walii galaan. بارك الله فيكم. Haga kitaaba salaasaan geenne siyaagal, haga wudu'a salaasan salaasaan geenne baaba kana akka gaaritti nalaala. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خيرا. Darsii waraabbii Shee Hassan Abdallaa hunda jala deemuuf weebsaayitii keenya www.biftuislaamaa.com daawwadha.